Balbala sa tokkoffaa darbanii balbala lammaffaa isa gara magaalaa guddaatti baasu jedha. Isa gara isaatti arra balbala gara magaalaa gurguddaatti baasu si banama. Balbala gara kaampaanii gurguddaatti baasutu sirraa banama. The Bible says they passed the first gate and the second gate. When they reached the second gate, it was the gate to the city. And today likewise, a big business doors shall be opened for you. አንደኛውን በር ካለፉ በኋላ ወደ ከተማይቱ የሚያወጣ በር balballi sun balbala guddaadha jedha. That gate was so big. Balbala sana nama 70 lamatu cufee bana balbala baay'ee humna qabudha. Garuu gaafa Phexrosiif ergamaa Waaqayyoo bira gaan balbalichi beekee ofii isaatii irraa banameedha. Wanti bara baay'ee humna keen fira keen dandeettii keen dhiibdee dadhabde arraan booda ofii beekee sirraa habanama jedheera. yaa dajju habanamu sirraa arraan booda. habanamu sirraa arraan booda. ያ በር ትልቅ በር ነበር። በሰባ ሁለት ሰዎች የሚዘጋና የሚከፈት ነበር። balballi faayinaansi balballi hojii mul'anni hojii inni namootarraa banamuu didessiif habanamu ajajeera. ጴጥሮስና መልአኩ በደረሱበት ዕለት ግን በሩ አውቆ ተከፈተ። ዛሬ አየሲ ወጅን ጅራት እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ከሆነ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ከሆነ ድካም የለም። No weakness if God be with you, ofii beekee banama wantundu because it shall be open.